Dr. Abiy Ahmed jijjiiramni hayyootaan dhufu biyya gara badhaadhinatti ceesisa jedhan. Soomaaliyaan Al-Shabaab irratti haleellaa cimaa raawwachuu isii ibsiteeti jirti. Iraanitti hiriirri guddaan dho'eeti jira. Pirezidaantiin Ameerikaadhaa Doonaald Tiraamp eegdonni nageenya mootummaa Rippaabilika Islaamaa Iraan hiriirtota irratti tarkaanfii yoo fudhatan Ameerikaan mootummaa Ayatollah Ali Khamenei ni haleelti jedhan. Bakka jirtan maratti nageenyi sinaa dhaqqabu hordoftoota keenya. Miidiyaa harka keessan irraa Soofumar miidiyaa irraa oduu sa'aatii kanaa isinitti himaa jirra. Jalqaba irratti hordofaa turtan ijoo oduu guyyaa irraatiif qopheeffannee jirru keessaa miidiyaa harka keessan irraa Soofumar miidiyaa irraa oduu isin biraan gaaka jiruun Udii Muusaati kallattumaan gara bal'ina oduu guyyaa irraatiif qopheeffannetti isin dabarsa. Dr. Abiy Ahmed jijjiiramni hayyootaan dhufu biyya gara badhaadhinatti kaceessisu ta'uu isaa ibsaniiti jiru. Ministeerri muummee Abiy Ahmed jijjiiramni hayyoonni hawaasa keessatti fidan gara badhaadhinatti biyya kaceessisu ta'uu isaa dubbataniiti jiran. Jijjiiramni hayyoonni hawaasa keessatti fidan gara badhaadhinatti biyya kaceessisu ta'uu isaa ministeerri muummee Abiy Ahmed ibsanii ka jiran yeroo ta'u, muummichi ministeeraa kana kajaan ammoo ergaa gara toora miidiyaa hawaasummaa isaaniitiin maxxansanii ni ture. Jijjiiramni hawaasni uummata tokko keessatti fidan biyya roga maraan gara badhaadhinatti ceesisa kajaan ministeerri muummee Abiy Ahmed Itoophiyaa keessatti ga'een hayyootaa akka murteessaa ta'uu ibsaniiti jiru. Hayyoonni yaada dhiyeessanii fi yaada kabajan ta'uudhas ammoo dabalataan ministeerri muummee ibsaniiti jiran. Hayyoonni sirriitti xiinxaluu dubbisuu fi rakkoo biyyaa akka walxaxaatee furmaata barbaaduu keessatti hirmaannaa gama isaanii taasisuu akka qaban yaadachiisanii ka jiran yeroo ta'u, Dr. Abiy Ahmed Yuunivarsiitii Finfinneetti guyyaa irraantana hundeeffama waggaa 75ffaa wayitaa kabajamaa jirutti waraqaa qorannoo dhiyeessuudhaan qooda gama isaanii fudhachuudhaas ibsaniiti jiru. Waltajjii kanarratti ammoo hayyoonni Itoophiyaa dhimmoota biyyoolessaa irratti gama maraan hirmaachuu keessatti ga'ee mataa isaanii baachuu akka qaban Dr. Abiy Ahmed ibsaniiti jiru. Mootummaan ida'amuudhaa dhaabbileen barnoota olaanoo imala badhaadhinaa biyyattii keessatti ga'ee olaanaa akka baataniifis haala mijeessee jiraachuu ka ibsan ministeerri muummee Abiy Ahmed hayyoonni biyya ijaaruu keessatti qooda gama isaanii baachuu akka qaban dubbataniiti jiru. Dhaabbileen barnoota olaanoon baruu fi barsiisuudhaan cinaadhattis ammoo hojiilee qorannoo tekinooloojiin wal simsiisuudhaan gara kalaqaa fi gochatti jijjiiruu akka qaban kan eeran ministeerri muummee Abiy Ahmed badhaadhinni biyyaa hayyootaan malee kan hin dhugoomne si jedhaniiti jiru. Tajaajilli kominikeeshinii mootummaa Itoophiyaanonni geengoo waraanaatii fi walitti bu'iinsaa keessaa bahuudhaaf yeroon sirrii amma jeeti jira. Itoophiyaanonni geengoo walitti bu'iinsaatii fi waraanaa keessaa bahuudhaaf yeroon sirriidha amma ta'uu tajaajilli kominikeeshinii mootummaadhaa ibseeti jira. Itoophiyaa keessatti maddi walitti bu'iinsaatii fi waliigaluu dhabuu barootaaf turee jiru. Aadaan siyaasaa boodatti afaan irraa ka'uudhaan kan uumame ta'uu isaa ammoo tajaajilli kominikeeshinii mootummaa ibsa dhimmicha irratti baasee ni foomseeti jira. Rakkoo kana bu'uurarraa furuudhaa fi furmaata waaraa fiduudhaaf ammoo ajandaawwan biyyoolessaatii fi dhimmoota biyyaa irratti gara gartummaa jiran hunda malaa mariidhaan furuudhaaf marii biyyoolessaa irratti hirmaachuun akka murteessaa isaa ta'uu tajaajilichi dubbateeti jira. Tajaajilichi ibsa mata duree marii injifannoo waloo, marii nageenya waarawaa fi ijaarsa sirna mootummaa cimaa ja'uun baasee jiruun barbaachisummaa marii biyyoolessaa akkaan cimsuudhaan dubbateeti jira. Itoophiyaanonni geengoo waraanaatii fi walitti bu'iinsaa yeroo dheeraaf keessa turame keessaa bahuudhaaf yeroo sirriin amma ta'u ammoo tajaajilli kominikeeshinii mootummaa ibsa baaseen beeksisee jiru yeroo ta'u, Itoophiyaa keessatti marii biyyoolessaati irratti dammaqinaan hirmaachuun fala waaraa ta'uu ibseeti jira. Qaamni hundi marii kana irratti dammaqinaan hirmaachuu akka qabus ammoo waamicha gama isaa tajaajilli kominikeeshinii mootummaa taasiseeti jira.
Mootummaan Somaaliyaadhaa Al-Shabaab irratti haleellaa raawwachuu isaa ibseeti jira. Mootummaan Somaaliyaa haleellaa humnoota michuuwwan isaa kan idil addunyaatti wajjin ta'uudhaan Al-Shabaab irratti raawwadhe jeen hidhattoonni garee Al-Shabaab 30 ta'an ajjeefamuu isaa ifoomseeti jira. Haleellaa magaalaa kibba bahaa Somaaliyaadhaa keessatti argamtu Jabad Godaanee irratti taasifamte jaamte kanaanis ammoo hidhattoonni garee Al-Shabaab lakkoofsaan 30 ta'an ajjeefamuun ifoomeeti jira. Dabalataanis ammoo haleellaa Soomaaliyaan har'a galee Al-Shabaab irratti raawwadheetti kanaan konkolaataadhaa fi meeshaalee waraanaa gareen Al-Shabaab itti fayyadamaa turan barbadaa'u ministeerri ittisa Soomaaliyaadhaa Moqaadishoo irraa ibsa baaseen ifoomseeti jira. Akka gabaasa Rooyitersitti yoo ta'e ammoo mootummaan Soomaaliyaadhaa garee hidhattoota Al-Shabaab irratti haleellaa kana karaawwate michoota isaanii kan idil addunyaatti wajjin ta'uun ifoomeeti jira. Ameerikaa dabalatee biyyoonni lixaa hedduun ammoo meeshaa waraanaa haleellaa qilleensarraatiif oolan dabalatee deeggarsa adda addaa mootummaa Soomaaliyaatiif kennaa turuun kan yaadatamu yeroo ta'u, Soomaaliyaadhaa fi Ameerikaan hidhattoota Al-Shabaab bara kana qofa yeroo hedduu haleeluun isaanii ni yaadatama. Bulchiinsi pirezidaantii Ameerikaadhaa Doonaald Tiraamp fi mootummaan Soomaaliyaadhaa baroota dabran kana keessa garee Al-Shabaab irratti haleellaa laalee isaa raawwachaa turuun isaanii ammoo kan yaadatamuudha. Iraan keessatti hiriirri cimaan adeemsifamaati jira. Iraan keessatti hiriira qaala'insa jireenyaa mormuudhaaf guyyaa 5ffaadhaaf itti fufee jiruun lubbuun namootaa hedduu dabarteeti jirti. Miidiyaan Faaris Niwus Eejensii jedhamuu fi gareen mirga namoomaatiif falman akka himanitti yoo ta'e walitti bu'iinsa hiriirtootaa fi qaamolee nageenyaa jidduutti adeemsifamaa jiruun lubbuun lammiiwwan Iraan hedduun baateeti jirti. Magaalaa kibba lixa Iraan magaalaa Loordigaan keessatti namoonni 2 ajjeefaman yoo ta'u, hiriira itti fufee jiru kanaan mootummaan Rippaabilika Islaamaa Iraan balarra bu'eeti jira jedhameeti jira. Ameerikaan ammoo hiriira deemaa jiru kana ilaalchisuudhaan yaada kenniteen mootummaan Ayatullah Ali Khamenei hiriira kana yoo quba nagaatiin katuqu taate mootummaan Waashingtan DCdha hiriirtoota irra goruudhaan Teheraan ka haleelu ta'uudhaa fi mootummaa Rippaabilika Islaamaa Iraan aangorraa qaarsuu keessatti gahee guddaa kabahachuu danda'u ta'uu ganamumaan ibsaniiti jiran. Namoonni 3 ammoo hiriira magaalaa Aznaa jedhamtu keessatti Iraan keessatti adeemsifamee jiruun ajjeefamanii jiraachuu isaanii maddi oduu biyyoolessaa Faaris Niwus Eejensiin gamasirraa gabaasee jiru yoo ta'u, hiriirri Iraan keessatti deemaa jiru kun haduriin gargari jedhamaati jira. Eegdonni humna warraaqsa Islaamaa Iraan hiriira dho'ee kanaan muddamanii mootummaa Rippaabilika Islaamaa Iraan mootummaa gonfoo Ayatullah Ali Khameneiidha aangorratti tiisuudhaaf fiigaa ka jiran yeroo ta'u, Khamisa kaleessaa walitti bu'iinsa hiriirtootaa fi qaamolee nageenyaa jidduutti dhalateen konkolaattota hedduu dabalatee dhaabbileen garaagaraa ibiddaan yeroo gubaman viidiyoon garsiisu miidiyaa hawaasaatirra naanna'aa tureeti jira. Mormitoonni bulchaan olaanaan biyyattiidha Ayatullah Ali Khamenei aangorraa akka saffisaan bu'u gaafatanii ka jiran yeroo ta'u, Ayatullah Ali Khamenei aangoo akka gadhiisu gaafachuun ammoo dubbiin tun daranumaatu akka jabaattu gooteeti jirti. Hiriirtonni hedduun isaanii sirni mootii akka deebi'uuf waamicha dhiyeessaa ka jiran yeroo ta'u, hiriirri mormii qaaleensa jiruu fi jireenya ibidda Iraan keessatti ta'ee jiru kanarraa ka'uudhaan maddee jiru kun ammoo guutuu biyyattii keessatti qanqeen isaa faca'uudhaan Iraan walgaati jirti jedhameeti jira. Qarshiin Iraan garmalee gabbuudhaa fi jireenyi Iraan ammoo qaala'uu hordofuudhaan hiriirri guutummaa Iraan magaalaa guddoo warra Iraan Teheraan dabalatee biyyattii keessatti finiinaa ka jiru yeroo ta'u, mootummaan Rippaabilika Islaamaa Iraaniif ammoo kun mata dhukkubbii hamtuudha jedhameeti jira. Magaalaa Loordigaan magaalaa guddittii Teheraanii fi Marvidash keessatti bulchiinsa kibba Faaris keessatti hiriirri kun daran cimee itti fufee ka jiru yeroo ta'u, hiriirri mormii guddaan biyyattii keessatti garmalee finiinee geggeeffamaati jira jedhameeti jira. Hiriira kanarratti ammoo walitti bu'iinsi hamaan hiriirtootaa fi mootummaa Rippaabilika Iraan
jidduutti muddamiinsa guddaa uumee ka jiru yeroo ta'u muddamni guddaan hiriirtootaa fi humna eegdota mootummaa Rippaabilika Islaamaa Iraan jidduudhatti dhalateeti jira. Hiriirri mormii guutuu Iraan keessatti finiinee jiru kanaan magaalaa Lordigaan keessatti namoonni 2 dabalataan ajjeefamu maddi oduu biyyattiidhaa Faris News Agency'n qondaaltota olaanoo mootummaa Iraan bobeeffachuudhaan gabaasanii jiran yeroo ta'u kan ajjeefaman kun ammoo mormitoota moo qaamolee nageenyaati jiru haga ammaan tanatti ifaan ifatti wanni adda ba'ee beekamen jiru. Miidiyaaleen mootummaa miseensonni qaamolee nageenyaa humna eegdota warraaqsa Islaamaa Iraan hedduun isaanii hiriirtootaan ajjeefamanii jiran jechuudhaan gabaasaa jiran yeroo ta'u ammoo hiriirri Iraan keessatti geggeeffamaa jiru kana ilaalchisuudhaan pirezidaantiin Ameerikaadhaa Doonaald Tiraamp humnoonni nageenyaa Iraan yoo hiriirtoota qubaan tuqan Waashingtan mootummaa Ayatollah Ali Khameneiitii fi hiriirtoota jidduu seenuudhaaf ni dirqamti jechuudhaan Teheraan akeekkachiisaniiti jiru. Mootummaan Teheraan ammoo dinniina Waashingtan DC'dhaa kana diduudhaan humna eegdota warraaqsa mootummaa Islaamaa Iraan hiriirtoota irratti bobbaasu yoo taate humnoonni Ameerikaadhaa kallattumaan mootummaa Ayatollah Ali Khameneiidhaa jilbibbiidhaan oofuudhaaf qophii isaanii xumuranii jiraachuu ibsaniiti jiru. Egaa hordoftoota keenya oduu miidiyaa irra keessanirraa Soofumar miidiyaa irraa isin biraan gaatu kan raawwatee jira sagantaalee fi qophiileen Soofumar